Kennaa caalu atinaaf adda qooda daangaan qabne ana biraa qabda badhaasa rabbiiti jaalalli kee adda gammachuun koo keeti gaddi koosiif gadda gaafa tasa dhuftee rakkoon na mudatu of maddii ilaallaan ati kan mul'attu ana dursiteeti rakkoo kan qooddattu gaafa na dubbisu haalli gaariin dhufe gammachuu koo sarguuf ati tunaaf dhufe ana jalan fiigduu bu'aaf na jaallattee na darbiteen beektu rakkoof na jibbitee dursitee hubattaa waan hin barbaadu gaafan dubbii dhiisee keessa kootta adu fuula koo dubbiftee waa irraa hubattaa rakkoon rakkadhuuf dursitee rakkattaa aarsaadhaas kaffalteet naaf taata furmaata adda nu fageessus dhufee dubbiin baraa yoomuu hin fagaattu qalbiin teena biraa tinaaf daawwitii siiniin of ilaalaa ati anaaf humnaa siiniin of ijaaraa eessayyuu jiraattus addunyaa kanarraa takkaanan dagattu hin fagaattu narraa ati naaf kafanaa jedheetis sin ibsu kafana si godhee firraa sin fageessu jechoonni nin beekuu danda'ee sin ibsu hiriyaa koo jedheetuman ofirraa si dhiisu siin jaaladha dhugaa eenyuun sin qixxeessu uumaa rabbiin uumee danda'ee sin ibsu mee waa'ee kee kana rabbumaaf haadhiisu umriinaaf dheeradhu sin argin hamaanii oolmaa kee lakkaa'ee hin fixu'ee ani dachaa siifaata meetee gammachuuni fayyaadhaa sin dhabin sin argin hamaanii bu'aa bahiin rakkoo narraa sin arginii lalisii dagaagii jiraadhu barayyuu gammadi hooggayyuu barreessaan gurraacha